Dhiyootaan hojjannaa tokko irra deebineetiin sanitti himna. Taam sanitti muu jirtuun inni waan adoolessa 18tiif 19 qopheesse. Nuu dhiyaadha ansoora lafeeti. Waan dhiyootaan isanitti himna keessa jalanne oduu nutti hima. Itoophiyaan torbanneen sadiif cuftee kan turte tajaajila intarneetii hanga tokko bantee jirti. Kunis ajjeechaa weellisaa Hacaaluu Hundeessaa booda hokkara uumame sana booda. Aangawoonni akka jedhanitti mootummaan dhaamsa miidiyaalee hawaasaa irratti dhiyaatan caalaatti hokkara biyyattii keessaa hammeessu jechuun cufe. Gareen intarneetii to'atu kan neetblooks jedhamu akka jedhetti tajaajilli intarneetii kanneen keebiliin hojjetan hangi tokko deebi'anii jiru. Garuu tajaajila intarneetii kan gama bilbila harkaan hojjetu ammayyuu akka cufametti kan jiru ta'uu ibseera jechuudhaan Mallaskaachoo Ammahaa gabaasee jira. Mootummaan Itoophiyaa manneen qabeenya mootummaa ta'an kan aangawoota TPLF duraaniif kennee ture deebisee fudhatee jira. Dhaabbata nagaa fi nageenyaaf duraan daayirektera akka turan Sibahat Naggaa, ministeera dantaa alaa duraanii Siyyum Masfin, ministeera daldalaaf industirii duraanii Fatlawarq Gabra Egzaabeer aangawoota mootummaa federaalaa warra manneen mootummaa keessaa baafaman keessaa ta'uun ibsameera. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo kan maqaa qabsoo Jaalmarroon beekaman Kumsaa Dirribaa ajjeechaa weellisaa Oromoo Hacaaluu Hundeessaa duuba jiru jechuun kan mootummaan Itoophiyaa himate fudhatama dhabsiisee jira. Kumsaa Dirribaa akka jedhutti du'a weellisaa Hacaaluuf itti gaafatamaan mootummaa Itoophiyaati. Himannaa mootummaan dhiyeessaa jiru dhugaa haguuguu fi diraamaa hojjetamedha jedheera. Paartiin Itoophiyaan Citizen for Social Justice jedhamu Finfinnee keessatti kennee jira. Hoogganoonni paartichaa haleellaa dhiyeenya kana biyyattii keessatti gaggeeffame balaaleffachuun mootummaan lammiiwwansaa haleellaa akkasiirraa oolchuuf eegumsa barbaachisu hin goone jechuun himatan. Aangawoonni olaanoon paartii kanaa Piroofeesar Biraanuu Naggaa fi Yeeshiwaas Asaffaa mootummaan gama seera hojiirra oolchuun ilaalcha ga'aa kennuu dhiisuusaaf dhiifama gaafachuu qabaa jechuun gaafataniiru. Godaantota Itoophiyaa kanneen kuma kurna hedduu ta'an biyya wal waraansaan bututte Yaman keessatti sodaa weerara dhukkuba COVID-19 keessa kan jiran ta'uu jaarmiyaan godaantota addunyaa yookaan IOM beeksisee jira. Kana malees gargaarsi dhala namaa kennamu hanqachuunis rakkina kan itti fide ta'uun ibsameera. Gabaasa Lisaa Shalaayin Jenevaarraa ergite soraa dhiyeessa. Yemen keessatti nama 1460 irratti vaayirasii koronaa argan 418tti tanaan lubbuu dhabe. Akka jechi mootummaatti. Dhaabbileen gargaarsaa immoo sunii olii jedhan. Akka dhaabbileen tokkummaa mootummoota akka IOM faan jedhanitti namni Itoophiyaa kumkurnya hedduutti biisuun jiru biyya waraanee oolmaa bultii nam dhogu tanaa fi vaayirasiin koronaatti baafate tanatti afaan balaa jal jira namni Itoophiyaa biisuun jiru. Akka oduu himaan IOM Paul Diilan jedhatti gara baqatu kan ammoo godaanee as dhuuf kana irreen walti godaansiisan. Walti guuranii hidhaniitiin rakkoo hamaamtu kee jiranillee dhib kanaan afaan balaa jiran. Yoo dhibamanillee qarqaarsa guddaan argatan. For nearly 6 years, Yemen has been an extremely unsafe place to be a migrant. COVID-19 has made this situation worse. Haga ganna ja'an dabranii jechuu dandeenya Yemen lafa namni itti godaanee nagaan argan. Vaayirasiin koronaa kun ammoo waan jiraallee agdurii caala balleessa. Warri baqatee as dhuuf kun ammoo dhukkuba kan ofirraa ittifachuuf humni hin qabu. Dhib kanaayyuu isantu dhufee jedhaniitiin. Ilamtuun laaluun jiranii waan hedduu tolchanillee namni Itoophiyaa iyyuu hedduu jireenya goomitta barbaada Saawudii Arabiyaa keessaa argachuuf Yemeniin qaxxaamuretti yaa. Akka gabaasa IOM'tti namni ammaan tan biisuun hin qaxxaamuree yaa'u harki 90n gadi xiqqaate. Akka oduu himaan IOM Paawul jedhetti namni Itoophiyaa kan biyyi tana baqate man hin qabu agir guddaan kararra bula kaan ammoo manneen dudullacha kan namni keessa hin jirre jala bula. Kaan ammoo fuula bultii barbaadiya. Lafa kanatti ammoo baqata qarqaaruun guddoo nam dhibaa jedhu warri qarqaarsa. Galgal cufa namni Itoophiyaa fuula bul barbaadi Yemen keessa mara. Jarri kun nyaataaf dhugaatii akkamii dansaaf waan hedduullee argachuu hin danda'u. IOM akka kanaan nam 5,300,000 Yemen keessa qarqaara. Qarqaarsa doolarii 155,000,000 gaafachuufii jira. Qarqaarsa kana argachuu baannaan namni afaan balaa hamtuutti yaa'u jira jedha. Tallaalii haaraa vaayirasii kooronaaf ba'e qorannaa sadarkaa duraa irratti abdii kennuusaa qorattoonni Yuunaayitid Isteetsi ibsanii jiru. VOA Afaan Oromoo Naayil Saatii irra caqasuu jirtan. Artistii Oromoo beekamaa Hacaaluu Hundeessaa ajjeefamu Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaaf abbootii siyaasa Oromoo fi Oromoon hidhamuu mormuudhaan hiriirri mormii Giraand Oromoo Raalii jedhamu biyyoota alaa hedduu keessatti gaggeeffamaa jira. Soraan hiriirtota keessaa dubbiseera. Hiriir biyya alaa kana har'a hiriir mormii guddaa Oromoo addunyaa jedhanillee dhiyoo tanaayyuuttum jiran. London, Canada, United States, Faransaay, Netherland, Norway, Australia, Germany, Awurooppaa fi Ameerikaa fi fuula hedduutti akkan babbaa'uu jiran. German Berlin. Amma iddoon nu jirru daandii guddicha Weestii fi Isti Jarmanii bahaa fi lixa gargar kutuu achi daandiin cufamee jira. Achitti dhaadannoo adda addaa dhaggeessisaa jira. Hacaaluudhaaf ajjechaa isaati. Qaamni olabdii ta'e akka qoratee uummataaf ifa godhu Justice for Hacaaluu, Free Jawaar Mohaammed, Free Baqqalaa Garbaa, Free All Oromo Political Prisoners kan jedhu dhaadannoo kan godhamaa jiru. Isaan amma hiriira armaa baa'uu jirtan kun isa walitti dhudhuftan. Qeerroo Jarmaniiti kan hedduminaan irratti argame haala saniin amma dubbiin deemaa jira. Amma eessa kaatanii eessa yaa'uu jirtan ammaan tan? Dheengadda Firaankfurt irratti illee hiriira wal fakkaataa goonee turre. Kan nuti hiriira kana jalqabne waajjira muummichi ministeeraa biyya Jarmanii Aangelaa Merkel irraa jalqabe. Gara paarlaamaa biyya Jarmaniitti itti aansinee garasitti qajeele jechaadha. Hajaa biyya alaas deemnee jirra. Kana malees immoo paarlaamaa biyya Jarmanii illee garasis qajeellee jirra. Poolisiin karaa cufee jira. Nutis immoo karaa cufnee jira. Barliin lixaa fi Barliin bahaa kan walitti fidu. Daandiin kun cufamuun magaalattii kanaaf sochii dhorkaa, sochii hedduu dhorkaa. Gaaffiin isaanii sagaleen keenya dhageessee argatudha. Kan qeerroon dhageessisaa jiran karaaf kanaaf daandii cufa. Warri hidhame kun warra qabsoo Oromootiif mallattoo hayyoota dura bu'oota ta'ani. Jawaar Mohaammed akkuma beekamu qabsoo Oromoo keessatti fiigarii guddaadha. Baqqalaa Garbaa, Jaal Abdii Raggaasaa, Hacaaluun kan ajjeefame hundi isaaniitu hayyoota Oromooti. Kanaaf dhimmi isaanii uummata Oromoo dallansiise jechaadha. Hiriirri bakka hedduutti karoorfamee jira. Torban dhufu keessattis biyya alaattis ta'e biyya keessatti sagalee ofii dhaggeessifachuun sochii wal fakkaataa taasisuun itti fufaa. Warri Neezerlaandillee hiriir kaleetiif guyyaa dheengaddaallee hiriiruma akkanaa jira. Nasruu dubbisuu jiru warri hiriir kan qopheesse keessa nam tokko. Oromoon biyya Neezerlaand jiraatan magaalota gurguddaa magaalota akka Amsterdam, Rotterdam, Den Haag akkasumas iddoo fagoo irraas walitti dhufnee ganamaan yaane daandii gara karaa paarlaamaatti nu geessu qabanne paarlaamaa fuulduratti wal geenye yeroo dheeraadhaaf bakka sanitti argamne iddoo pileenii yookiin ammoo iskweerii bakka hiriirratti gaggeeffamutu jira iddoo san qabanne sa'aadhaaf achi dhaabbanneeti kan sagalee keenya mootummaa Neezerlaanditti akkasumas ammoo mootummaan Awurooppaa waa'ee ajjeecha hidhaa fi hammeenya adda addaa uummata Oromoo irra gahaa jiru akka dhagahan tarkaanfii barbaachisus akka fudhatan sagalee keenya dhageessifataa kan oolle jechuudha. Rakkoo ajjeecha suukkanneessaa waa'ee dhimma Haacaaluu akkasumas ammoo waa'ee hoogganoota Oromoo hidhaman kan akka Jawaar Mohaammed fa'aa, Baqqalee Garbaa, Abdii Raggaasaa, Dr. Shukur Galataa fi namoota akka Hamzaa Booranaa walumaa galatti Oromoon hidhamaaru tokko lamaa miti. Sagaleen uummata Oromoo OMN biyya keessatti cufamee jira. Kana malees immoo qeerroo adamsanii hidhuu fi ajjeesuun itti fufee jira. Haalli biyya keessa jiru hedduu suukkanneessaadha, ulfaataadha. Mootummaa keessaa dhiibbaa godhuu qabdu waan jedhu erga dhageessisaa turre booda kan goone maalini xalahaa keenya qabannee namoota itti goone gara paarlaamaa biyya Neezerlaandis deemne xalahaa keenya isaanitti kennine gara ministeera haajaa biyya alaattis deemne xalahaa keenya achittis geessine. Wanni goone maalini xalahaa laatuu qofa osoo hin taane namootas dubbisneerra haala rakkisaa Oromoo fi Oromiyaan ammaan sana keessa jirtus warra ministeera haajaa biyya alaatiifis ibsuu yaalleera. Miidiyaan dhoofduu gabaasaniiru waa'ee biyya kanaa yeroo adda addaatti erguma rakkoon mudateeyyuu qajeelatti waan biyya san keessatti raawwatamaa ture faanaa bu'anii gabaasaa turanii hiriirri kun haga hoogganoon kunniin matti hanga mana hidhaati hin bahinitti hiriirri kun itti fufaa hanga haalli biyya keessa jiru hin dhaabbatanitti hiriirri kun tasuma waan dhaabbatu miti. Awustiraaliyaa Milboorni dabarra vaayirasii koronaatiif jedhaniitiin namni waan manaan baanee fi dhiyoo tana tiwiiteriin ergateen dabarfanne gamkaaniin ammoo xiyyooraan ergateen dabarfannee jette warra qopheesse keessaa tokko toltu tufaati. Hawaasa Meelboornii Awustiraaliyaa kan qophoofne ajjeecha Haacaaluu Hundeessaa kan nu rifachiise kan hedduu nu gaddisiise dubartoonni Oromoo maal akka godhuu qabnu jedhanii ergaa kennaa gara samiitti ol kaafne magaala guutuu keessatti marfamee haa arguuf xiyyeeffannee fiixatti baasne jechuudha. Dhaamsi kun, ergaa kun kama warra Melbourne ka biyya Awustiraaliyaa keessa. Bifa hedduutiin hiriiratti baanee jirra. Damee tokkoon karaa dhiibba mootummaa yookiin lobbying kan jedhamu itti fufaa jirra. Karaa teknooloojiin, karaa Tiwiitarii gubbarra baanee Oromoo protest akka biyya Awustiraaliyaa keessatti beekameef jecha trending gubbarra arganne. Haala kanatti fufnee uummata Oromoo keenyaatiif oma barbaachisaa ta'e haaluma kanatti itti fufnaa jechuudha. Xiyyoorri kunin ergaan isaan itti hiitanii Justice for Hacaaluu jettanii irratti hiitanii Oromoo Protest. Xiyyoorri sun magaalaa kam irra mare? Biyya kana keessatti magaala guddittii kan lammaffaa Meelboorni jedhama. Nuti nama gara 5 miliyoona of keessaa qabna. Magaala kana keessatti nuti ka qophoofne xayyaarri magaala guuturra marfamee bakka sagalitti, bakka bebbeekama sagal keessatti xayyaara marsee irruma deddeebi'eeti namni cuftu hanga argutti qophoofnee turre. Sababa qilleensaatiif jecha bakka sagalan sun martuu isaanii waan argachuu hin dandeenyeef kanuu dide qilleensuma kanaati bakka lama moo sadii irra deddeemne, ammoo sagalan san ittuma deebi'eetiin fufuun nurra jira. Waan hiriira mormii biyya alabbaan kan irratti muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dhiyootan yoo paarlaamaatti akkana jedhe. ለእነሱ ያለኝ ምክር በርቀት ተነስና ተቀመጥ ድል አመጥቶ አያውቅም፣ ወደፊትም ድል አያመጣም። Halaala ta'anii abalu taa'anii fi ka'in injifannoo fideen beeku, gara fuulduraattis hin fidu. Keessumattuu jedhan Dr. Abiy Ahmed. ከሀጫሉ ሁንዴሳ ሞት ጋር ተያይዞ አመፅ መቀጠል አለበት የምትሉ ግለሰቦችና ቡድኖች ቢያንስ ቢያንስ የሀጫሉን መንገድ መከተል አለባቸው። Keessumattuu warri du'a Haacaaluu Hundeessatiin wal qabatee diddaan itti fufuu qabaa jettanii yaaddan hoo xinnaate xinnaate karaa Haacaaluu hordofuu qabdan. Koottatuun fuulduratti bahaa du'aati qabsaahaa malee isin gamateechanii ka'ii cufi, ka'ii ajjeesi jechaatii bariitu isaa immoo gabaasa namni saddeet du'e jedhu dhiheessuudhaan injifannoo fiddanii jechuudhaan qaamni sirni kun naan taane jedhu hundi dirreen falmii as ta'uu beekuu qabanii jedhaniiru. Gamkaaniin poolisiin federaalaalleen warri ijjeechaa Haacaaluu Hundeessaatiin shakkame qaqqabuu jirraa jedhe. Warri hiriirra jiru ammoo haguugaan baatutti hiriir kaan ittuma jirraa jedhe. Hiriira akkanaa fuluma hedduutti dhadhaga'uutti jira. Mootummaan Itoophiyaa ijjeechaa Haacaaluu Hundeessaa itti gaafatamaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii Gamdhihaa Jaalmarroo yookaan ammoo Kumsaa Dirribaa keessa jiraachuun mirkanaa jedha. Jaalmarroo yookaan ammoo Kumsaa Dirribaa tun hin dhara, mootummaan waan ofii tolchifaan balleeffachuuf abbaa balleessaa ta'an itti taqatu barbaadu jira jedhetin VOA'tti. Waajjirri abbaa alangaa addaa Itoophiyaa dhiyootan jedhetti itti gaafatamaa waraanaa kunin tan keessa jiraachuun ragaa qabaa jedha, mirkanaa jedha. Namoota Kumsaa Dirribaa yookaan ammoo Jaalmarroo dubbise kutaan jalqaba kunoo. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa obbo Marroo yookaan Kumsaa Dirribaa, gaaffii keenyaaf deebii nuuf kennuudhaaf eeyyamuu keessaniif dursee guddaan sin galatoomsadha. Ayyee, galatoomi atis namo. Obbo Marroo, ajjeecha artistii beekamaa Haacaaluu Hundeessaa irratti raawwatameef adda durummaadhaan kan itti gaafatamu qaama isin hooggantan WBO zoonii lixaa akka ta'e mootummaan ragaalee nan qaba jedhu wabeeffachuudhaan miidiyaadhaan ibsee jira. Kanaaf deebiin keessan maali? Itoophiyaan biyya impaayera dhaabiitti jigdee mootummaa uummataan beekamtii qabu hin qabdu. Garuu immoo gartuu hattuu biyya saaman yookaan state mafias qawwee wal gurmeessantu jira. Kanaaf mootummaatu isin himate kan jedhu inni kun dogoggora. Lammaffaa irratti ammoo mootummaan ati jettu kuni dhaaba biyya kana keessatti karaa sirna paartii ta'uutiinis haa ta'u hidhannootiin falmiirra jiru keessaa dhaabni Shanee jedhamu hanga ani beekutti hin jiru. Kanaafi waraana bilisummaa Oromootu himatame jechuun asirrattis dogoggora. Yoo barbaachisaa ta'e sirna waraana bilisummaa Oromoo jedhamee kan himatamu yoo jiraate deebii itti kennuutu danda'ama. Garuu uummataaf waan ifa ta'uu qabuu fi waa'ee ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaa irratti waa jechuu yoo qabdanaan jette isa kana jechuu nan danda'a. Artist Haacaaluu Hundeessaa artistii seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti jaalatamaa, kabajamaa, keessumattuu ammoo waraana bilisummaa Oromoo biratti galaa waraanaati yoo jenne Dhugaarraa fagoo miti. Haacaaluu Hundeessaa yeroo hundumaa waraana bilisummaa Oromoo waliin quunnamtii gaarii qaba. Dhiyeessii adda addaa sadarkaatti waraana kanaaf nama dhiyeessaa ture. Ammoo naannoo Shaggarittis hojii waraana bilisummaa Oromoo wal qabatu hojjechaa nama ture. Hojiin kun kana siin jechuu hin danda'u. Sababiin isaa hojiin suni Hacaaluun har'a haa dhibuyyuu malee itti fufees jira. Namoonni biraa jirantu jira waan ta'eef kana siin jechuu hin danda'u. Ammoo haa taatu Hacaaluu Hundeessaa seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti kan isa mudate kan kaleessa Eebbisaa Addunyaa, Yoosef Gammachuu, Usmaayyoo Muusaa fi kanneen kana fakkaatan akkasumas gama warra ardii keessallee hin jirre kanneen akka Daraaraa Kafaniifaa ajjeechaa state sponsored ta'e uummata Oromoo ittiin tuqanii ilaalanii fi dallansiisan mudatetu isa mudate. Waraanni bilisummaa Oromoo artist Hacaaluu Hundeessaa nama ofii ajjeesuu hin danda'u. Hacaaluu Hundeessaa isinillee kan bara darbe gaafattanii barana irra deebitanii dhiyeessitanii namoonni isa hordofanii fi doorsisanii eenyu akka ta'an himatee jira. Jarri hattuun yookaan maafiyaanii biyya qabattee jirtu kun ammoo yeroo darbe OMN waliin artist Haacaaluun interviyuu taasise kutanii hambisanii kan inni shaneetu na ajjeesuufi jedhe jedhaniillee waan isaan sobaa jiranii Guyyoo Waariyoo BBC Afaan Oromoo waliin interviyuu taasise irratti Haacaaluun himannaa akkasii himate hin qabu, anis kutee kan hin hambise hin qabu jedhe sadarkaa kanatti adeemaa jira sobni kun. Ammoo Haacaaluu Hundeessaa kan kanaan dura doorsifamaa turee fi ajjeechaan irratti yaalamaa ture himate irra darbe yeroo OMN irratti interviyuu sana Guyyoo waliin taasisaa ture dhimma siidaa Minilik ilaalchisee waan dubbate qaba. Minilik nageenya isaas ilaalchisee namni kuni nama qubaa'u mallatteessu wallaalaa harree yaabbatee dhufee farda Oromoo siidaa dabalee nama jedhamu hatee jedheetiniin akkasitti dubbate. Namoonni quuqqaa gama sanaan qabanii miidiyaa irratti waan barreessaa turanii fi sadarkaalee viidiyootti of waraabanii keessumaa namni Yoonii Maanyaa jedhamu Haacaaluu Hundeessaa ምነው የድብቴን ጸጉር ላጩልኝ አልሽሳ jedheellee የጠፋበትን አህያ በአንድ ሳምንት ውስጥ መልሱለት። አማራ ፕሬስ ከጀደሙ ammas akkasuma Haacaaluu fi gatii harkasaa torbee tokko keessatti kenna. Wanneen akkasii akkasii gama kanaanii Hacaaluu irratti aggaamamaa turanii hanqifamanii dhokfamaniitu kan hin jirre unutti qabuun yoomiyyuu hin baasu. Uummatis kana ni beeka. Garoo Obbo Marro hooggantuun waajjira abbaa alangaa muummichaa federaalaa Itoophiyaa Aadde Adaanech Abeebee tokkoffaa ABO Shanee ka jedhame isin ta'uu dubbatanii jiru. Waraana bilisummaa Oromoo gama lixaatti jedhanii kallattiidhaan gara keessanitti kan isaan agarsiisanii gaaffiif deebii raadiyoo sagalee Ameerikaa waliin deemsisaniin artist Hacaaluu namni dhukaasuusaa poolisiitti hime Xilaawuu Yaamii yerootti dhukaasuu Hacaaluu ta'uusaayyuu akka addaan baafatiin garuu namoonni isa bobbaasan namoonni qabsoo Oromootti gufuu ta'an ni jiru. Namoota kana yoo karaarraa kaasne malee Oromoon bilisoomuu hin danda'u akka ittiin jedhan poolisiitti himee jira jechuudhaan akka isin itti bobbaaftanidha kan isaan dubbataa jiran. Namoo ABO Shanee jechuun waraana bilisummaa Oromooti jechuu maqaa nuu baasuu akkamitti hin danda'u. Maqaa ati nameenyumti keetu maatiin kee kasii baase kan ittiin of yaamtu namni biraa ka biraa yoo sii baase ni fudhatta abbo. Jalqaba dubbiin kuni maaliifi yoo waraana bilisummaa Oromoo himachuun barbaachise waraana bilisummaa Oromoo himachuu Shanee ka jedhamu dhaaba hin qabnu hin beeknu maqaa keenya miti suni. Ammoo yoo unuun himatanii himannaa kanaaf deebii kenni yoo jette namni kuni nama hin beekne akkamiin ajjeesa. Manni murtii kuni walaba ta'ee uummataaf banaa ta'ee ajaja akkaataatti fudhatee fi namarraa fudhatee ibsuudha qaba. Gaaffiin dhiyaatuufiidha qaba. Poolisiitti himee jedhamees achumatti hafa yoo ta'e kuni hangam amanama mootummaa sobaan ijaaramee sobaan jiraatuu fi sobaan hojjetu. Namni tokko nama hin beekne ajjeesuutti hin deemu. Nama hin beekne eessatti deemtee akkamiin ajjeesta? Waan baay'ee nama aarsuu fi nama gaddisiisu ammoo hedduunsaa nama kofalchiisallee. Jarri kuniyyuu mataa mataarraatii bakka adda addaatti yeroo adda addaatti waan adda addaati sobaati kan isaan dubbataa jiran. Suuta suutadhaan soba sana qindeessaa fi artikuleet gochaa dhufanii ture kanaan bahani malee namoonni isaan jedhan suni eenyufaati, eessa turanii, eessarraa dhufanii, ajaja yoom fudhatanii, haala kamiin ajaja fudhatanii, kanatu uummati kan inni gaafataa jiru, kanatu ifa ta'uu qaba. Ragaan jira taanaan ragaan dhiyaachuudha qaba. Yoo akkasumatti garuu kanuma jechaa oolame irra deddeebi'amee dubbatamee fi sobni sun dhugaa tokkotti jijjiiruu hin danda'u. Garuu ragaa kabiraanis akka jiru raadiyoo sagalee Ameerikaattis dubbatanii jiru. Miidiyaa mootummaatiinis kana ibsanii jiru. Ka bilbila Hacaaluurraa arganne abbaan akeekkachiisa ajjeechaa isatti ergaa ture ani waboo zoonii lixaati jedhee bilbila isaa, maqaa telegiraama isaa, maqaa feesbuukii irratti fayyadamuu, maqaa itti waamamus ifa godhee jira. Yoom akka ergame, bilbila kamitti akka ergame, sa'aatii kamitti akka ergame ni beekamaa. Kun kan amma Hacaaluutti dhufetu hin taane utuma kana beekuu ittiin socho'aa turedha kan isaan jedhan. Ragaa kanas ni haaltu. Ragaa miti. Ragaa kana akkasitti qabnaa jedhan malee gadi ba'ee mana murtii walabaatti qormaata walabaa ka gaggeessanitti hin mul'anne namoo beeki. Kanneen akkasii ajjeechaa biyya kana keessatti adeeman hedduu ragaa harkaa galfanneerra jedha jarri kuni malee ragaan kun namatti agarsiifamee hin beeku. Amma miidiyaa harkaa qaban irratti Hacaaluuf nama doorsise jedhamee isaanii sagalee dhageessisaa jiran tokkotu jira. Ka baay'ee si ajaa'ibu. Hacaaluun sa'aatii hamma kana namni yeroo isa arrabsuuf isa doorsisa waboo lixaati jedhanii kan isaan dhiyeessani deebbii tokkoyyuu hin kennu. Hin dubbatu. Hacaaluun nama duudaa miti, nama isa doorsisuu fi isatti beekamu. Hacaaluun goota akkamii akka ta'e beektaa. Waltajjii jarri kuni ajjechaa isa barbaadan irratti illee nama bahee dubbatuu fi weelluutiin qabsoo bilisummaa Oromoo ol kaase. Namni kuni nama bilbilaan isa doorsisu callisee dhaggeeffatu hin sodaatu. Waan kana kan isaan ragaa jedhanii dhiyeessaa jiran. Ammoo waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaati ani ka jedhu hundi waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa ta'uu hin danda'u. Abbaan fe'e bilbila harkaa qaba, maqaa barbaade tolfachuu danda'a. Namatti bilbilee maqaa waraana kanaa waan barbaade jechuu danda'a. Hacaaluu ajjeesuu hin dandeenyu nuti gabaabaamatti. Hacaaluun waan nu gargaaruudha qaba. Hacaaluu Hundeessaa kaleessa nama fayyaa dhaabbatee isaan raase fayyaa isaarraa waan hin fayyadamnedha. Reeffa isaarraa fayyadamuufidha. Kana hunda taasisuu jiran. Aanga'oonni mootummaa akkuma ajjeefamuun artist Hacaaluu dhagaametti walitti hidhata qaamota sadiitiin akka geggeeffame dubbatanii Oneg Shanee, Masriif adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan Wayyaanee Masriin hidha laga Abbayyaa danquudhaaf akka isin duuba jirtullee akeekani. Walitti dhufeenyi isiniif Masrii gidduu jiru akkasumas immoo isiniif adda bilisummaa uummata Tigraay gidduu jiru maali, Obbo Marro? Nuti naannoo laga Abbayyaa irratti akka lagni Abbayyaa hin hidhamne dhorkuuf dhukaasa bannee jirra moo namoo kanaa ragaa qabatamaa yoo jiraate nu dhiyeessaa. Nuti kaa adeemuu jirru mirga saba cunqurfame saba Oromoo fi cunqurfamtoota hiree Oromoon qabu qaban fakkaatanii bilisummaa sabaa fi qabsoo gaggeessuutti jirra. Hidha laga Abbayyaa dura dhaabbannees hin jirru, naannoo sana irrattis danqaan nuti gaggeessine hin jiru. Hidha laga Abbayyaa waadaa sabaaf galamee guutamuu dadhabametu jira waan ta'eef sana karaarraa maqsuu fi ittiin uummata afaan faajjii uumuuf kun taasifame. Masiriin immoo gaa amma waan faashinii haaraa taatee har'a himannaa biraa taatee as baatee eenyuyyuu ni beeka. Dadhabame jennaani karaa sanaan amma immoo as qabanii ittiin yeroo bitachuu fi bishaan ni guunneetanii bishaan sana guutuu akka hin dandeenye beeku. Ka achii sodaatanii as naannessuun hin danda'amtu. Mootummaa naannoo Tigraay bulchu waliinis yoo ta'e qaamuma impaayera Itoophiyaa keessa kutaa naannoo tokko jirtu Tigraay. Nuti yoo nu sodaatanii hidhannee jirra, bosona jirra, seera itti nu dhiyeessuu danda'an hin qaban yoo ta'e warri isaan himatanii Masiriinis biyya of dandeesse yoo taate Tigraay garuu qaama isaaniiti. Mee sana haa himatanii. Warra sanatu nu balleessa, warra sanatu akkas nu godha yoo jedhanii seeratti haa dhiyeeffatanii. Gara keenyatti quba qabuuni dadhabina isaanii sana daran mul'isarraa ka hafe dhugaa jirtu baasuu fi barbaaduuf hin oolu. Garuu loltoonni adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan Wayyaanee Oromiyaa lixaa keessatti si waliin bobba'anii akka isin gargaaranii lolaa jiran ragaa qabatamaa arganne jechuun mootummaan ammaan durallee dubbatee ture. Isin ejjennoo adda bilisummaa uummata Tigraay akkamitti ilaaltu? Akkamitti fudhattu? Ejjennoo TPLF akkamitti ilaaltaanii ejjennaan isaanii ejjennaa kaleessaati, ejjennaa kan biraa qabu isaantu beeka. Sana ammoo waraanni bilisummaa Oromoo uummata Oromoo miiliyoona 50 fi sanaa olii keessaati dargaggoo mirga ofii fi biyya ofii falmachuu danda'utu dhibeetu Tigraay irraa waraana ergifannu jechuuni hangam akka qabsoo bilisummaa Oromoo xiqqeessuuf jarri kun tattaafataa jirtuu fi jibbiinsa ishiin qabdu agarsiisa malee, TPLF kaleessa dhaadiyoo yookaan immoo dhaaba OPDO jedhamu tolchee, baatirii godhatee, uddee godhatee ittiin Oromiyaa seene malee waraana bilisummaa Oromoo miti. Kuyyoomuu nu laallatu. Wanti amma state maafiyaan kun akkuma kanaan dura ragaa harkaan qaba, harkaan qaba, harkaan qaba jecha uummata sobaa, garuu ragaa tokkitti illee uummatatti gadi baasee kan uummati itti quufee ragaan keessan sirrii, badiin gara kana jira jedhee murtii kenne gaaf tokkoyyuu arginee hin beeknu. Kunis akkasuma yoo ragaa gahaa waraanni bilisummaa Oromoo Tigiree waliin qabsoo qindeeffatee waraana irra jira jedhame gadi baheetu dubbatamuu qaba. Osoo kana qabaatanii halkanii guyyaa ni maraatuyyuu harkaan qaban, garuu yoo ta'ee ta'ellee mootummaa maafiyaa kana keessa ilmaan Tigraay waraana biyyittii ta'anii nu waraanan jiraachuu danda'u. Ajjeefamuu Hacaaluutii booda mormiif ookkara uumameen walumaa galatti lubbuun namoota 167 dhabamuu fi qabeenyaaleen hedduun barbadaa'uu mootummaan ifa godhee jira. Fakkeenyaaf Amboo, Jimmaa, Arsii Lixaafaa keessatti kana duuballee akkas hin jirtanidha kan mootummaan akeeku. Kanaaf deebii maalii qabdu? Jarri kun namoo ajjeechaa adda addaa raawwatanii walitti quba qabuu qofaa miti, mana isaanii keessatti illee bishaan dhangala'uu waraana bilisummaa Oromootu harka keessaa qaba jechuun isaanii waan hin oolle. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo karaa isa baasuu gaggeessuutti jira. Uummanni Oromoo immoo aarii yeroo hedduu, dallansuu yeroo hedduu qabuuni artistiin isaa immoo ajjeefamuun fittee yookaan taatee yeroo gabaabduu isa dammaqsu ta'e irraa kaafee haaloo qulqulee yeroo dheeraati qaba. Sabni aarii qabu kun ammoo gadda isaa ibsachuuf daandiitti baheera. Maafiyaan kun ammoo itti dhukaasee ajjeeseera. Akkamitti waraanni bilisummaa Oromoo kana keessaa harka qabaachuu danda'a? Fakkeenyaaf godina Arsiirraa nama Jamaal Alii jedhamu bulchaa natti fakkaata jettanii kan dubbistantu jira. Namni hidhate tokkoyyuu hin jiru. Oromoon harka duwwaa gadi bahee gadda isaa mul'ifataa ture. Dhukaasa itti banameenidha. Hanga danda'e immoo dhagaatiin ofirraa ittisaa ture. Gidduu sanatti namni miidhame kasaba irrattis qiyyaafate miti. Nama hundatu keessatti miidhame kan jedhe. Akkaataa kamiin waraanni bilisummaa Oromoo kana duubaa harka qabaatare kana ibsuu kan isaan irra jiraatu. State maafiyaa raanarsiin kun. Haasaa keessan ammaan duraa keessatti caasaa keenya Oromiyaa guutuu keessa diriirfannee jirra. Wallaggaa Lixaarraa amma Buraayyuttuu jettanii turtan. Kanaaf caasaan keessan kana kakaasuu kana dudduuba jiraachuu danda'a jedhanii kanneen dubbatan jiru. Haasaan keenyi uummata dammaqsaa, qabsootti galchaa, mirga isaa akka falmatu taasisaa, uummata dammaqaa roorroo hin sarmamne, mirga ofiif falmatu, ammoo nagaa fi walqixxummaan sabaaf sablammoota biyyittii keessa waliin bahee galu, roorroo gabrummaaf hin jilbeeffanne akka jiraatudha taasisa malee, caasaa nama ajjeesuu fi caasaa biyyittii diiguu hin ijaaru. Oromoon akkasitti wal ijaare jennaan uummanni miiliyoona 50 fi sanaa olii kuni guyya tokkotti biyyittiitti abidda qabsiisuu danda'a. Caasaa badiisaati ijaarra osoo ta'ee biyyittii kana balleessuun nama dhibu namo. Caasaa nagaa, caasaa dimokiraasii, caasaa walqixxummaa, caasaa bilisummaa, caasaa sabni mirga isaa dhiitamee jiru boorsaan irraa fudhatame akka deeffatuufi ijaaru caasaanii nuti qabnu. Yoommoo ta'ee caasaan keenyiyyuu kana godhee akkaataa kamiin uummata nagaatti immoo state maafiyaa raanarsiin kun kan dhukaasuu danda'an kana kaa deebii argachuun irra jiraatu. Namooti hedduun amma hidhaa jiranii yoo waraana bilisummaa Oromoo caasaa kana diriirsee diniini waan kana raawwate ta'e, warri kaanoo maaliif hidhama jire? Bakkuma hundumaatti yeroo barbaaddetti isa kanatti kana maxxansitee, sanatti sanatti maxxansitee, naannoo sana keessatti miidiyaa jiru hundumaa cuftee Namni ukkaamamee kallattii ati jetterra qofaa malee akka hin sochoone gootee hunda ukkaamsitee bituu akkaataa kanaan immoo deemuu.